Daanii fi Ruuttanii Abrashii yaamanii ammayyuu mucaa keetiif jedhiitii walitti haa deebinu. Jireenya keenya itti haa fufnu. Jireenya keenya duraanitti haa deebinu. Daa'ima keenyaaf jedhiitii daa'ima kana laalitii namni daa'imaaf jedhee ilma ofiitiif jedhee wantoota baay'ee dabarsuu danda'a. Wantoota ta'e hundaayyuu daa'ima keetiif jedhee dhiisii namni kamiyyuu aarsaa kanaa olii kaffaluufii danda'a daa'ima ofiitiifi. Atis immoo kan kaffalte kana daa'ima keetii jedhii dhiisii daa'ima kan caalu hin jiru jedhaniin jechuudha. Innaa Abrash immoo osoo waaffee ta'eeru bakka jaalalli hin jirre taa'uun ni ulfaata. Kanaafuu immoo jaalala siif hin qabu waan ta'eef siifuu bu'aa hin qabu. Boru ni miidhamta. Har'aas jaalala ammaa kana laaltee boru immoo akka miidhamtu hin irraanfatini. Kanaafuu bakka jaalalli hin jirre maal gootaati? Nagaa siniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu sin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii sabiskiraayibii sheerii gochuu hin irraanfatinaa. Sagaleen koo sin jalaa gadi bu'uu danda'a. Hanga waan tokkotti sirreeffadhutti kanamaafuyyuu hanga siniif danda'ameen dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Akkuma argitanii Abrashii murtoo inni murteessee argitanii jirtan jedheetii yaada. Akkuma argitan immoo Ruuttanii har'as immoo miira keessa galtee boossee turte. Akkuma immoo Daaniinis immoo Daaniin dhuguma Ruuttaa fi Abrash akka walitti deebi'an jaalala isaanii barbaadeemu nama ajaa'iba. Garuu wantoonni tokko wantoonni nama ajaa'iban hedduutu jira jechuudha. Haa ta'uyyuu malee osoo dhugaa ta'ee jaalalli isaanii duriis walitti deebi'ee eenyumtuyyuu ni gammada. Innaa mata duree irratti mata duree hoosni jedhu jalqaba irratti akka Ruuttaa fi Daaniin dubbatanii har'a kan wal wajjin dhufnee Abrashii kaleessa waan naan jedhee argitanii jirtanii. Garuu immoo baay'ee na dabbaree ture, baay'ee na kaffa'ee ture. Haa ta'uyyuu malee abdii hin kutadhu. Har'a immoo daa'ima fidee dhufee hin jira. Daa'imallee laalee kan walitti deebinu yoo ta'e jedhee yaade har'allee yoo haalli tokko wanta itti jiru kana naa mijeessuu baatellee kana fuuldurattillee abdii hin kutadhu jedhee tan yaada. Wantoonni Abrashiin gara kootti akka deebisan taasisu hanga argamutti Abrashiin dhiisuu hin danda'u. Itti fufaa daa'ima keenyaa tokko taanee guddifachuun barbaada. Yoomiyyuu anaaf inni bakka tokko taanee itti fufnee natti tola. Homaa gochuu hin danda'u. Anis immoo bu'aa bahii baay'ee dabarseeti kanan as gahee akka laayyetti miti kanan as gahee. Wantoota bu'aa bahii baay'een dabarse wantoota dabarse irraa kan ka'e wanta baay'ee isarratti illee taasiseen ture. Kanaafuu immoo inni suni miira keessa galchee akka wanta hundaa dhiisuu isa taasisuu danda'a. Garuu immoo anillee sababan qaba. Sababan irraan ka'eetoo kanarraa taasiseefan qaba. Kanaafuu homaa gochuu hin danda'u. Hanga naaf sirraa'etti nan yaala. Kaleellee yeroo dhumaatiif jedheen ture garuu har'allee yeroo dhumaatiif hin jedhu. Har'a onaa tasaaka'uu baateyyuu ittuman deema. Hanga naaf tasaaka'utti ittuman deema abdii hin kutadhu jedheetan yaada jette. Innaa Daaniin illee immoo osoo isin tokko taatanii itti fuftanii natti tola. Oduu daa'ima keessan tokko taatanii guddistanii natti tola. Baay'ee itti gammada ture. Garuu immoo akka immoo sirraa'ullee akka inni deebi'ullee abdiin qaba. Maaliif jennaani wanti daa'ima nama ofii darbee hin jiru waan ta'eef daa'imaaf jedhee immoo aarsaa hin taane kanaa oliitu kaffaluu danda'a. Daa'ima kan caale waan hin jirreef jedhe jechuudha. Innaa yaamnee jirra ni dhufa jedhee akka daa'imti jirtullee hin beeku. Kanaafuu immoo yoo inni dhufee waliin haasofnaa jedhanii innaa daa'imallee lallaalanii akkuma argitan jechuudha. Daa'ima bareedduu kana osoo tokko taatanii guddistanii minaamin jedhanii innaa daa'imallee immoo harka sirriitti fayyada daa'ima. Maaliif sammuu daa'imaatii fi daa'imti sa'aatii kanatti abbaa barbaaddi waan bakka osoo daa'ima kana cinaa ta'ee isallee ni gammachiisa mataan daa'imaatis ni gammada jedhee. Innaa Abrashiin dhufnaan illee Abrashillee daa'ima argitan natti fakkaata kokkolfaa dhufee. Innaa Ruuttaallee nagaa gaafatee daa'ima fuudhee Daanillee cabbaxee saniin boodatti walumaan kokkolfee jechuudha. Daa'ima kokkolfee waliin taphatee
wanti si yaamnee fi tokko daa'imallee ilaaltaa inni biraa immoo kaleessa wantoota baay'ee siin jedheen ture siin jettee turte dhagaheen ture jedheen daaniin jechuudha dhagaheen ture argeen tureesi garuu immoo wanta kamiyyuu daa'ima keessaniif jettanii wanti ta'ee hunduu ta'eera garuu immoo daa'ima keessaniif jettanii wanta hundaa irraa waliif dabartanii osoo gara manaatti deebitee roottanis akkas barbaaddii gara manaatti waliin deebitanii waliin jiraattanii daa'ima keessan bareedduu xiqqoo kana waliin guddifattanii natti tolaa jennaani akkana jedheen inni immoo Abrish jechuudha. Wanti kuni wanta addisii osoo hin taane wanta irra deddeebi'amee dubbatamaa jirudha. Kanaafuu immoo wanta addisii natti fakkaatee ture wantuma duraati ati hin dhageenye ta'uu baachuu danda'a roottatti nimneedhaan. Innaa itti nimnee osoo hin taane dhaga'ee jira saafis haarawaa miti garuu hanga macarrashaatitti illee nan deemettee waan hin yaadneef malee natti himtee jirti argeesii viidiyoo jedheen jechuudha daane. Innaa roottanis immoo isaaf addisii miti jetteeni. Innaa kanaafuyyuu wanta kaleessaa wantoota hunda isaatu mataan gamiilatti wanta dhugaa ta'e ergixanyaa ta'e tokko itti meen ture wanta kamiyyuu bakka jaalalli jiru miti kan itti hufanii bakka jaalalli hin jirre tokko maal gochuu danda'an jendaanidha maal gochuu hin danda'an kanaafuyyuu isheetti ol deebi'eedhaaf ishee maal fayyada erganii jaalala isheedhaan qabaanne erga simmeetiin jaalalaa natti hin jiraanne isheetti ol galee maal fayyadaaf isheedhayi ishee wanti fayyadu jiraayi namni tokko kan waliin jiraachuu danda'u yoo jaalalli jiraatedha namni tokko kan waa taasisuu danda'u yoo jaalalli jiraatedha. Haalli nama keessa jiru kuni nama rootatti na deebisu miti maaliif nama jireenya biraa eegaleedha nama jireenya haaraa keessa jirudha nama jaalala haaraa eegaleedha kanaafuu immoo atillee jireenya kee anoomiyyuu taanan jireenya bareedaa bakka yoomiyyuu taanan waan gaarii siif hawwaa nama waan baay'ee waliin dabarseedha osoo immoo walitti deebinee daa'ima keenyallee waliin gaddifannu ta'ee itti tola ture. Maaliif akkas hin taane reennaani hin danda'amu ammii fi sa'aatii nama keessa jiru tokko miti jennaani maal rakkoo qabaatte hin danda'amu jedhe hin danda'amu bakka amma jaalala keessan jira nama jaalala biraa eegaleedha kanaafuu immoo amma sa'aatii kanatti kan natti fakkaatu ati dhuftee waa'ee jaalalaa maalii natti haasofta ta'uu irra deddeebitee natti haasofta taananii ati nama jireenya koo jeeqettas lakkaa baqqaayi adda baaneedha immoo kan wanta tareetti hin amanu darbeera wanni hunduu kan darbe immoo homaa gochuu hin danda'u maaliif tasfaanatti hin ture jechuun maaliif akka si jaalladhu na taasistere injiraami tasfaa jechuun natti hortee bakka isaa fi sitti fakkaachuu danda'a garuu immoo bakka maanii jireenya biraa keessa jira homaa gochuu hin danda'u jedhe jireenya biraa keessa jira homaa gochuu hin danda'u atillee jireenya biraa eegaleessin jedha kanaafuu nan cinqinaayi ati ammallee wanta biraa yaaddati jechuu dandeessa ani garuu wanta biraa yaadee miti jennaan wanta biraatis yaadanii yookaan immoo haaloo na baata jedhee miti sababan jireenya biraa keessa jiruufi bakka jaalala biraa wanta eegaleefi jedheeni baay'ee dabbaramtee jirti roottanillee kana yoomtooyyuu abbaa manaa isheetirraa kana dhaga'uun barbaaddu harkuma erga jaalattee ergatti deebi'uu barbaadde wantoota kana hunda taasisuun maaliif ishee barbaachise wanta kana hunda deemuun maaliif ishee barbaachise osoo qaxeettee ta'u gara abbaa manaa ishee deebitee waliin jiraatu ture kun hundooyyuu hin jiru bakka waliin jiraatanii jaalala isaaniitti hubanii jechuudha. Anna akkasii viidiyoo kana laayikii sabiskiraaybii sheerii godhaa daa'ima immoo fideen fayyadee biraa deemee jechuudha akkasii. Naan boossi. Anna baay baay.